rakkina gabaabina rifeensa shamarran keenya fi akkasuma furmaata isaati kanan qabadhee dhufe. Namoonni kolfitan immoo natti hin kolfina dhugaa jiru dubbachuu jechaadha. Rakkina gabaabina rifeensa shamarran keenya kan shamarraniiti kan dhiirotaatiimti kan dhiirota adeemsa keessatti dhufnee ilaalla. Har'aaf kan ilaallu mootiyyuu rakkina gabaabina rifeensa shamarran keenya rakkinni tokkoffaan jinjanaa yookiin janjanaa 24 sa'aatii yookiin sa'aatii 24 dhiirota wajjin hara baafannaa tokko malee haasayanidha. Kuni wantoota baay'eef nama saaxiluu danda'a. Dhibee hamaadha jinjana 24 sa'aatii dhiirota wajjin haasayuun dhibee hamaaf nama saaxila. Tokkoffaa hadoodinsa sammuutiif cinqillaatiin kee akka hadoodu si taasisa. Gurri kee akka hin dhageenye si taasisa. Dandeettiin dhaga'uu keetii dadhabaa deema. Sammuun kee hadoodinsa irraa kaka'ee waan baay'eef si saaxiluu danda'a yookiin saaxila si baasuu danda'a. Wantoota akkamiitiif isaan armaan gaditti tarreessu rakkina rifeensa gabaabinaa yookiin caccabinaa yookiin hadooduu sammuu fi dhaggeettiin gurraa dadhabuu kan fidu tokkoffaan inni ijoon jinjanaadha jenneerra. Addaan kutiinsa tokko malee sa'aatii 24 guutuun haasofta. Sa'aatii 24 guutuu haasofte sa'aatii 24 bichaa kan maali? Waggaa 2 guutuu haasofte akkam taatan adda baanee irrabe. Waggaa 2 guutuu gurra keessi duuchee cinqillaatii keessi hadoochisee akka waan qabanne si taasisee coggaarraa keessi laaxee coggaarraan kee laaxamee daakuu dide wanti nyaattu si dalaguu dide sammuun kee hadoodee meeshaa ta'ee jechuudha. Osoo kabalanii iyyuu hin dhaga'u jechuudha. Osoo bishaan danfaayyuu itti naqan sammuun kee hin dhaga'u jechuudha. Akkamiin rifeensi hin gabaabbanne ree? Kana janjanaa gabaabsadhaa. Faayidaa wayiituu hin qabu. Miidhaa malee gudaatii malee xiqqimii wayiituu hin qabu. Miidhaaleen isaanii tokko tokko yookaan inaallu taatee rakkoon jinjanaan fiduu inni tokkoffaan gabaabbina rifeensaatiif nama saaxila. Baay'inni dubartootaa yookiin baay'inni shamarranii warroonni rifeensi isaanii gabaabbatan warroota janjanaa baay'isanidha. Guutumaan guutuu jechuudha. Rakkoon tokkoffaan isaa lammaffaan caccabiinsa rifeensaatiif kan isin saaxilu janjanaa baay'ateedha. Dhuguma isinitti maara soba akka isinitti fakkaan hin kolfina minam waan nama kofalchisiisu tokko illee hin qabu jechuudha. Caccabina rifeensaatiif nama saaxila. Hiddaan buqqaa'uu rifeensaatiif nama saaxila janjanaan. Molaayuu rifeensaatiif nama saaxila janjanaan. Forfooriif nama saaxila janjanaan. Guutumaan guututtiyuu akkam biqille taasisa janjanaan. Gurraan dhageettii dhabuuf nama saaxila janjanaan. Dhibeelee kanneen hunda qabata. Guys, ijoollee keenya maalo shamarran keenya yoo janaa jantan waggaa 2 guutuu haasofsiisina. Ji'a 2 qofa haasofsiisa huneetaa isaa laala yoo kan fayyanne ta'e itti dhiisaa biraa deema. Laal waggaa 2 gaafa haasofte hadoodinsa cinqillaatiitiif si saaxilaa. Dhageettii gurraa akkuma kana dura isin hime isin saaxilaa. Waggaa tokko yoo ta'e mootuu xiqqoo qalalli jedhaa caccabiinsumaa fi gabaabbina rifeensaa qofaaf si saaxila. Inumaayyuu waggaa 2 ji'a 5 ji'a 6 ji'a 4 minaamin kan haasoftu yoo ta'e guutumaan guutu sirraa buqqa'ee hiddaan akkam biqille ta'e qibaatii kan bitta. Kun illee hin biqilcha jedhan. Kun rifeensa dheeressa jedhan. Kun akkas bakka dhageette hundatti qibaatii bituuf saantimii baasuuf hin deeme. Kana yoo jedhu saantimii keessan qoxxabuu barbaade osoo hin taane gatii wayiitu hin jiru. Furmaanni gabaabaan si bira jiru janjanaa dhaabuudha. Rakkoo kana qofa miti. Rakkooleen biroos jira. Kanaan eega saaxilamte waggaa 2 guutuu haasofte addaan baane addaan linne eega jettee ati kassarteerta kasaaraa taateerta. Kasaaraan kana qofaa miti. Sana booddee 40 baaste, 50 baaste, 60, 80 baaste huuman heerii bituuf deemte. Huuman heeratti ta'e cinqillaatatti ta'e gubbatti tashakkamattee deemtaan. Maaltu mee osoo lubbuun kee jiru? Rakkinna kee beekuu irraa, dhibee kee beekuu dhabuu irraa huuman heerii si tashakkamachiisi. Sittin ulfaatu. Batalay shamarran qaqalloon akka anaatuun isa gubbaa yoo gabbaatte sin daddaa'isu akkas sin godhu. Kana biraan dammoo kuraatiin keessan kan nama ajaa'ibu boonesi keessa akka nama rifeensa uumamaa yoo akkas gootan sanuu nama gahu.
Why good? Ani ufii kiyyaa jala danaggadha yoo isin an carqii akkana godhaadhaan isin akka waan rifeensa uumama keessanii wayite yoo akkas goote la hawla wala quwwata illaa billah. Anna guys humaneriin shamarran qaqal'oo irratti gubbaa yoo gadi fannifatteetiin jettee cinqillaatii isii irratti yoo tashakkamatteetiin jette hin gaddaayisa kiiloo isii mazzana. Inni kan biraa shamarran furdoon mootiyyuu qaamni keessaniyyuu isinitti ulfaate maal gootanii humaneerii kana gubbaan gadi tashakkamatanii cinqillaatii keessanii gadi baadhattanii maaf akka malee of gootan jimbeetii ka deemuu qabdan ispoortii ka hojjechuu qabdan isin gubbaan humaneerii tashakkamatanii deemtan osoo lubbuun keessan jiru maaliif rifeensa abbaa biraa baadhattanii deemtan namni sun kan nama du'irraa haadame ta'ee kan nama jirurraa haadame ta'ee osoo lubbuun jirtu maal gootaa rifeensa abbaa biroo baadhattee deemta. Kana hundumarraayyuu saaxilamtee rakkoo kana hundaan godda'amuu irra yookiin miidhamuu irra kanati gootu janjanatti kee dhaabi. Tidaariin tikikkiliin yoo dhufe tidaariin ka dhufu rabbirraayi. Rabbitu siif kenna. Waan waggaa lama guutu silkii kee gurra kee irratti akkasin laxxaftee hello baby hello nagaa bultee nagaa oolte jetteef miti wanni kanaaf dhufu tokkoyyuu hin jiru. Tidaarii kasii kennu rabbi tokkocha malee waan ati 24 sa'aatii haasofteef janajjanteef janajjanamteef wanni dhufu tokkoyyuu hin jiru. Aadaa badhaatii ta'a rifeensa keessaniif yaada. Rifeensa keessanii sinii wayya rifeensa malee bareeddu mucaan intalaa jechuudha. Inni biroo mootiyyuu akka tasaa taatanii namoonni kanarraa bilisa taatanillee jiraachuu danda'a. Namoonni kan biraa kan rifeensa gabaabaa qaban jiraachuu danda'a. Sababbii gabaabbinna rifeensaa qabu inni lammaffaan mootiyyuu namoonni bishaan biyya isaanii sooqiddaawaa ta'e bishaan sooqiddaatiin rifeensa kee yoo miicciteetiin hin jette rifeensi dhumachuu ni danda'a. Maybe namoonni akkasii jiraachuu dandeettan obbolaan wankoo keessa jechuudha. Sorry, afaan koo akkas ta'a. Yoo haasa'u baay'een jarjara waan ta'eef iyyuu difama jecha namoonni bishaan sooqiddaawaadhaan dhiqatan gabaabbachuu danda'a rifeensi keessa. Inni kan biraa rakkoo guddaatiin kan isin saaxilu dandeettii dhaga'uu dhabuu, dandeettii hadooduu sammuu, dandeettii gabaabbachuu rifeensa, dandeettii caccabuu rifeensa akkasumas deebi'ee molaayuu guutumaan guutuu biqiluu dhabuu kanaaf kan isin saaxilu rakkina jinjanaati. Dhaabaa janjana xiqqimiin tokko hin jiru wanni keessaa fayyadamtan tokko illee hin jiru dhaabaa please guys dhaabaa nurraa bakka wama tokko iyyuu isin fayyadu kasaaraa malee faayidaan tokko hin jiru maal goota yoo rabbi sii kenneetiin hin jedhe inuma argatta yoo rabbi sii kennuu baate cadhisi singilii ta'ii jiraadhu wanni akka singiliin jiru singiliin firiidha bakka firii ta'ii jiraadhu zanaa jedhiiti maal goota osoo isa allamaan maxxu gurri keessi duudee rifeensi keessirraa dhumate malaaxaa taateetiin rifeensa abbaa biroo tashakkamattee deemta. Maaltu tirfii si tashakkamachiisiisa? Maaltu tirfii cinqillaata keetii si baachisiiseetiin hin jedhe? Dhaabaa waan akkana